Rakkachuuf hin uumamne jireenya lafarratti beela dabruus dheebuutu dhufa anuma wal geeddarti. Lubbuun koo yoom aara galfatti kaayyoon koo galmanaaf ga'ee taa'a akka ilmoo namaatti. Akkam jirtu nagumaa fayyumaa yaa ijoollee biyya koo nagaan isiniif haa ta'u yaa obboleeyyan koo. Waa'een keessan kunoo dhamaase qalbii koo nafa koo nyaata yaanni keessan huqqise qaama koo. Roorrotu dirqamsiise lammiin koo godaane biyya isaa lakkise. Wanni gabrummaan nu goote baay'ee hin dhumu odeesse. Harmeen deesse dhiira ilmaan guddifatti haati oromticha qoraan dudda ishiitti baattee gurgura. Lafti keenya magariisa hundanuuf magarsa. Dararamee qotee firii isaa danfa qotee bulaa kan nyaatu awwaannisaa. Rakkoon mul'attee namatti argamu sossobbii qaba mee obsii qaba. Kan keessaa garuu namni hin hubatu gubee nawaa adda nageenya sarba. Kana osoon arguu akkamiin obsee callisaa. Rakkachuuf hin uumamne jireenya lafarratti beela dabruus dheebuutu dhufa anumatti wal geeddarti. Lubbuun koo yoom aara galfatti kaayyoon koo galmanaaf ga'e taa'anis akka ilmoo namaatti. Weellisaa Khadiir Martuutu akkanaan sirba.